Qabaa amala haasawni isaanii tola, Meekaa diriirse jalla bar Sheekh Musaa su'aala. Qabaa amala haasawni isaanii tola, Meekaa diriirse jalla bar Sheekh Musaa su'aala. Nuura qalbii irraa qabsiifanne, karoo jamte baritti baananne, isaani bar karaa sirri ganne, silaa dukkaana keessa dhaabaane. ريحان ستوديو يقدم لكم هذا المادة. Suuratul Qaari'aa jedha. Suuraan qalbiidhaa nama gootu tuni makkiyatun Makka. Aayaanni isiidhaa ammoo 11. Tartiibni isiidhaa ammoo suuraa 101ti. Yaquulu Allaahu azza wa jalla Rabbiin akka ju'u. بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. Akkana. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiimi Jalqabaa eegalli maqaa Rabbii gaarii taheetiini. Yaquulu Allaahu azza wa jalla Rabbiin akka ju'u. Alqaari'aa je'a. Alqaari'atu isiin dhaagootuu taate qalbii ilma namaa. Malqaari'a maalitti beeyta dhaagootuu qalbiidhaa? Wamaa adraaka malqaari'a jecha. Waani dhaagootuun qalbii taate hoo maalif beeyta? Naatu sii himaa guyyaa qiyaamaati jecha. Itti deebi'e min baabi takraar jajjabeessuuf. Alqaari'atu je isiin qalbii namaa dha'aa gootu. Malqaari'a maali dhaagootuun qalbiidhaa? Wamaa adraaka malqaari'a dhaagootuu qalbiidhaa hoo maalitti beeyta Muhammadow? Naatu sii himaa hiya yawmul qiyaamaa guyyaa qiyaamaati jechu. Yawma guyyaan qiyaamaadhaa sani yawma guyyaa. Yakuunu nnaasu ilmi namaa kani tahu. Yawma yakuunu nnaasu ilmi namaa kani tahu. Kalfaraashil mabthuuthi akka awwaannisa gadhiifamaa tahee jechu. Kalfaraashi akka billaacha gadhiifamaa tahee akkana wal keessa mixa kara kana deemaa karaa kanarraa deemaa hin beeku jechu. Yawma guyyaan qiyaamaa sani guyya'a yakuunu nnaasu ilmi namaa kani tahu. Kalfaraashi akka billaachaa kani tahu. Al-mabthuuthi dhangala'aa kan ta'e, faca'aa kan ta'e jechuudha. Wa takuunu al-jibaalu gurguddaan gaaraa kun kan ta'u kal-'ihni al-manfuushi akka suufa nyaadhamee, suufa raammoon nyaatte jechuudha. Wa takuunu al-jibaalu gurguddaan gaaraa tun kan taatu kal-'ihni akka suufa ammoo al-manfuushi nyaadhamaa ta'e ka raammoon nyaattee jechuudha. Fa'ammaa man thaqulat mawaaziinuhu, guyyaa qiyaamaa namni bakka sadihi, namuma miizaanni ulfaatte, ka miizaanni sablatte, kan wal qixa taate jechu. Fa'ammaa man thaqulat mawaaziinuhu, namni ulfaatte immoo miizaanni dalagaa isaa ka ulfaatte, toltuun isaa hoddummaatuudhaan, fahuwa fii ciishatin raadiya, fii ciishatin mardiyya jechu. Jiruu jaalatamtuudha gala. Fahuwa fii ciishatin jiruudha gala. Raadiyatin mardiyyatin jaalatamtuu kan taate jannata. Wa ammaa man khaffat mawaaziinuhu ammoo namni sablatte miizaanni dalagaa isaa kan sablatte hamtuun isaa hoddummaatu'uun fa ummuhu haawiya galmiti haati isaa haawiya fa ummuhu galmiti isaa haawiya bakka haawiyaa je'aniini. Wamaa adraaka maa hiya waani isiin taate maaltu si beeysise Muhammadoowi. Naarun haamiyatun ibidda oowwituu taate wal'iyaazu billaahi. Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa a'lam. Tafsiira Sheekha keenyaa ka Sheekh Mussaa Su'aalaa kan haala kanaan qindaawe guutuu isaa yoo barbaaddan YouTube keessa seenuun Farhaan Gursum search gootanii download godhachuu hin irraanfatinaa. Rayhaan Studio. Allahu. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك واجعلنا منهم. واخذل من خذل دينك وكتابك وسنة نبيك ولا تجعلنا منهم. اللهم أهلك الكفرة والمشركين والمبتدعين والخرافيين والشيوعيين والباشيين كيف شئت بما شئت من أين شئت يا ربنا يا رب الأولين والآخرين. آمين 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 آمين. الحمد لله رب العالمين.